uumamee jennu hima. Duba saayinsii yoonii fi kan ilaallu taate qaamni saalaa ilma namaa keessa jiran maal cidhaanii fi neerviiwwan gartee wayita daa'imni sadarkaa gartee garaa haadhaa keessatti imbirooloojii keessa jiru wayita daa'imni gadaamessaa ummaa isaa keessa jiru qaamni saalaa kun bakka kalatti dhiyaatan irraa meeruu jalqabaa jennu. Qaamni saalaa kun hoo wayita daa'imni sadarkaa san keessa gadaamessaa haadha isaa keessa jiru lafee dugdaa fi lafee cinaachaa 11ffaa fi 12ffaa jidduu sanirraa gartee achirraa uumamanii jennu hima. Sinigalee طيب الله سبحانه وتعالى هوغان في قرآن خيستي نبرسيسو أكنا جينو هما سورة قيامة سورة تربة مشان آية صدومي تربة هنگا صدومي سقليت ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ilmi namaa bishaan xiqqaa dhiira keessaa bahee gadaamessaa dubartii keessatti naqamu sanirraa uumame. Bishaan dhiira keessaa bahee gadaamessaa keessatti argamu naqamu jechuudha. Sanirraa uumame. Yoo Qur'aana gaafatte Qur'aanni adda baasee si garuu macaafni siif himaa? Inuma rakkanne qaamee macaafaa wajjinis. Kanaaf jecha wanni kuni akka waa'ee uumama ilma namaa bakkoota baay'ee hatta suuraa Zumar illee ilaaluu dandeessaa. Suuraa 39 ayata 6 irratti ilaaluu dandeessaa. Sigalee dabalataan suuraa mu'minuun suuraa 23 ayata 12 hanga 14 natti fakkaata. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من سلالة من طين. رقمتي أبا المنما أبا نما قصب بيه هندات الرأوم نيجا إرقم رب صلى الله عليه وسلم قصب بيه تمراوم آدم هي قصب بيه هندات الرأوم أكم جتشودا إرقم رب صلوات ربي وسلام عليه حديث سيخي ستي آدم كان ربين لك سديه الرأوم جيدوهم لك أدي في لك قراتي أما لك ديمتو Oke adiin faranjii beek. La gurraattiin Afrikaa teenya tana yaa wayla diimtuun Araban jenneere. Yeey hadiisa kana beektee Ibnu Hasaakibii gabaase. Imaam Muhammad Nasruddin Al-Albaniin kitaaba isaa Jaami'u Sagiir keessatti sahiha godhee bira dabre. سورة مؤمنون سورة دم سدي آية تقول سديرتي ثم جعلناه نطفة في قرار مكين إرجع سيجرتين نطفة يوخان بشان نمني ألا ترى سنوم نطفة سن قدامي سا جبا خير سخين يجين نوهي مري آية تقول أفرتم ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. طيب إرجسي قرتي نطفة علقة تججير يجي إتتاغوني إرجسي فون قرتي إساغوني دوبا فون سنفوني اللفيغوني إرجسي لفي سنفوني فون وفني إرجسي أما براي سومني وروا سورهم در ربين الآن سبحانه وتعالى آلات إيجي نوهي ما بر هايمي مجافني كم جا هنجرو أوكي فيادي تعناف جتمي جبات داتي مجافة بردا سلاماني خوتي مالي وبليس خينيا لوجي قانوني هماف amantiin islaamaa amantii loojiikaan sammuunillee wal galtu meelaal barmaja barnaamijni isiidha irra guutamee jira maal kitaaba samii bu'ee irratti ruuhiin guutamtee jirti jettu tole kaafira wal naqa
Taaptaabii fi koppiliinkiitti jabeessamee ijoo takkaa taaptaabii godhame. Yaa Rabbii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. كم نجاجرتو؟ كم نجا فيادمي؟ الحمد لله. الحمد لله. بقرا بيسجل عجزي. آمين. كما جرى أوبسين كريستانا. لا أبو كريستانا متي. أوبسين كريستانا متي. أوبسين كريستانا متي. إسلام. أوبسين. أبو ربي سباسو خيسا كبابسي. Abdin Fani Rafa. ورحمة الله وبركاته. لنا فنفحت. وعليكم السلام ورحمة الله. رفو الله لانيا متاثر الأخاي نجا فيال أكمسين. نقال الحمد لله. أنا مسلمة الحمد لله. بابا كان طاعون نفسه ما في. النباس عليك رجول باي ملي. هاي غاريدا. هي قالته. ما كافري غافي كريستاني غافي كبو. تك تربو بريسا. والله يركب. دكتور فايسا. فايسا فيا كبار فيه. يا باجي gamata me nama tokko nama islaamaa gabbuu sa'aatii أنا جلاب. lakki taa isin taa ustaas taa لا سيمبا ولا. Sedef gadis. taa Bakka sedef gadisu. taa hin deebiin فايسا كم فيا ده بيقول. جالس بقى. Eh? ትራምፕ ማነው? فايسا أنا ريتوران بينا لا جراي. yaa fayyee baajigaa deebitanii Deebi'eera dhaggeeffachaan ture yoo jala ture garuu neetwoorkiin deddeebi'ee baheen ture gidduudhaan. rakkina hin qabu homaa wanni dhibiin hin jirtu baga deebuun kee waan guddaa. Tole galatooma gaafii kana isin qofaa miti warra amantii kiristaanaa kitaaba qulqulluutti amanis ofii kiyyas nan gaafadha jechuudha naanni. Maal siin jaan warri kiristaanaa namni biyyarraan uumame siin jaanii bara akka waan ati maal uumte biyyarraan uumame aadaa abbaan kee wal bira geenye wal bira gaana duba namni maalirraa uumame biyyarraa uumame wal fuudhanii aadaa abbaan jaarsaartii wal godhatanii irraa sin dhalle wal jinciisanii na dhalan taate duba ati maalirraa uumamte biyyarraa hin uumame. Aboo ammoo wanta aadaa fi abbaan kiyya wal fuudhanii jaarsaa jaartii ta'anii wajjin rafan hin jettu. Dubaati maalirraa uumamtere biyyeedha. Biyyeedha duba gaa haadhaa fi abbaan kee wal bira ta'anii biyyee walis saffaramoo akkamiin dhalatte tana beek dhimma dubbiin. Bakka sanii rabbi nu hin geenye dubbiin kaachuma dheetti mitiire. Lakkin akkasillee hin jedhamu nama hubannaadhaan inuma waliyannoo jedhamiti kan akkam beekutti jechaadha nama duraa santu biyyeedhaan uumame malee isinis amma fakkeenyaaf ergasiin booda immoo akka wal horaa baay'eedha jechuun biyyuma namni sin xafaxafa jechuu otoo hin taane sanii booda erga sanyiin lafarra bu'ee sanyii santu hora malee akkas jechuu isaaniiti natti fakka jechuu keenyas miti anis akkasitti namaan akkasitti sin jedhamu nam tokko tokko akkas jechuu danda'a malee horaa baay'eedhaa suni jalqaba isin uumee jira sanyii sun lafa godhamee jira sanyii sanirraa wal horaa baay'eedhaa akka inni eeyyame sanitti jechaadha akkasii jechuudha. Kiristaannis akkasitti amana malee yeroo hunda tafattafamaa akkasii miti. Mee okay akka kiristaanaatti akka macaafa qulqulluudhaatitti namni maalirraa uumame yaada koo? Namni akkuma isin jettan isuma kana biyyee irraa waaqayyoo harka isaatiin bocee hafuura isaatti godheen booda lubbuu horatee addaan uumamee jechaadha. Okay bareedaadha. Mee namni eenyudha? Addaam jedhama namni jalqaba.
galatoom namni addami akkaan ilmaan namaa hoo eenyu Ilmaan namaa jechaan sanyii Addaam hunda kaa nama hunda jechuudha. bareedaadha galatoom baajigaa ati maalirraa uumamte Amma aniin isiniin jedheedhaaf jalqaba irraa bahee tanan gaafii gaafachaa jira. Amantii tokko bakka bu'ee odoo hin taane fakkeenyaaf amantii waaqeffataas yoo ta'e kitaaba barreeffamee hin jirre malee nama akka waaqni uume hin beekaa jechaadha. lakki macaafa waaqeffataan ta durii kitaaba hin qabne taammaa ni qabdi. No, hin qaban inni sun haaluma ibsuudha. Wannuma kan afaan inni dhufe san dhiyeenya barreeffame malee inni bu'uuraan kan amma fakkeenya mammaaksi dur jira miti mammaaksoo kitaaban barreessan inni Lakki ani mammaaksi hin jenne kitaaba ni qabdi waaqeffattuun. maal jedhama kitaabichi? Akkana jedhina gaafadhu. Beeta yeroo baay'ee waanuma ati harkaa qabdu waan keeti. Fedhu yaraas haa ta'u fedhu gaariis haa ta'u fedhu hamaas haa ta'u wanni ati harkaa qabdu waan keeti mitiire. Waan ati harkaa hin qabne ta namni harkaa qaburraa waan kee taate harkaa qabdu turre gaariidha. Kitaaba maqaan isaa Daaniyaa jedhamu akka qaban ni beektaa? Daaniyaa beeka guutummaa isaan dubbifne malee beeka. Kitaabni sun kitaaba waaqeffataa akka ta'e ni beektaa? Bara kam akka maxxanfame yoo dubbistanii raattan ta'e. Rakkoon qabu sun dhiheen barreeffame haa kaleeyyuu ta'u har'a ganama sa'a boodallee haa ta'u qeeda galgala eega aduun dhiitellee haa ta'u garuu kitaabni sun kitaaba waaqeffataa akka ta'e hin beektaa? Beeka. Galatoon. Kanaafuu waanuma isaan keenya jaanii qabatan waanuma sanuma dhiisnaaf. Tole isa keessas sodaata. Garuu asirratti lakki. Halee barreeffame kun hibboodha sheekoodha kun maakmaakse yoo jenne amantii gartee maali waan dhuunfaa jira tuquudha jaama sun gaafa wajjin haasofnu nuufi isaan akkatti hojii haasofnu hin beekna isin warri kiristaanaa fi isaanillee wakka itti hojii haasoftan isinumatu beekaa jechuudha. Garuu immoo amantii walii kabajaa deemuun baarii. Tole ati maalirraa uumamte? Akka amantaa teetiitti maalirraa uumamte? Hello. Hello. ደህና ይስጥልኝ። እሺ ደህና ደር ማፊ ሙሽኪላ እሺ ማፊ ሙሽኪላ في مشكلة كبير مشكلة كتير ايش ما all day بس على تركي ساتي أنا مالو خودي سيجارة خيتشن دايسيني تنافي همتون الرادر بيتين فقيسيني يا أخي من سرانجرو يا ربي وقيسيني تسديب دوان جرتو ناصرتين ليسيني waan irraa uumame namni waan irraa uumame hin beeyne war waa namaami mee ergadhu networkii isaatii ijoo هذا نفر شوية في تشويش هذا في مخ شوية موشوش ما في مشكلة إن شاء الله دجاسة إسلام مو كريستانا
dachas bani khama chufto sosi amani no watu. Okay, Faisa dachas Islam wa Kristan. الإسلام برا أستاذ حبيبي كي وأنت بيتي نمني خن ركودا وني هو بتشوت الدبين بيتا واني سهو من ركودا نمني من أمان بيخلاص تويدا سدان خيسا تقفام إنيو سيو ميوجا واقع جانا مو أفهم بيقوم بيت إنيو سيو مخجانا مو واقع إذا خم يوجد تدبا سورة الفا جرا بالله واقع خنا غاخرات ندبا سنت إنسان دبيتي أسننا نوانجتشودا أصلا دوغا برد الديما kana gaammoo akkatti ittiimtu loojikaan ittiimturra dhiyaataaf amma isaan quraanarraan osoo hin taane jechuudha. Eenyu si uume? Maaliif si uume? Maal sirra harkata? Duuba inni si uume san kabraa uume isa sanoo akkamitti inni sunoo waaqa ta'a uumamni akka keetii jettee isan san gaafattee achiin deebisaa gaara harkata jeetii yaada. Inshallah. Tayyib. Fayyisaa. Maal seetiniif? Fayyisaa toleera. Inni hedduun. Ayyee dubbadhu. Fayyisaa. Bakka dubbisi dura ni bitadha sanboota. Ittiin deebi'aa loojikaan dhufa. Abba Fayyisaa toleera. كيف زين كيف تمام أنت يا تمام مجرم؟ الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واسين جدو. أيه Yesus jechuun maal jechuudha? maqaadha Maqaan kun afaan maaliiti? afaan oromooti Jecha afaan Oromoo keessa Yesus kan jedhu jira? yesus jennuun Okay, bareedaadha. Hangaasaa jechuun maal jechuudha? Afaan maaliiti? hangaasaa jechuun afaan oromooti Maal jechuudha? waan akka BBC Waan akka maalii? waan akka ifuus hin ta'a eddee kaanitti immoo dubbiidha Hangaasaatu dubbii? Ishee. Haya, Yesus jechuun hoo? Hiikansaa? yesus jechuun fayyisaa jechuudha Ragaa macaafarraa Yesus jechuun fayyisaa jechuuttiin hiikama kan jedhu naa kan dandeessaa? Mee jabaadhu haa. yeroo yesus alateetti fayyisaan biyya lafaa ala ta'e ergamaa Yeroo habiibiin dhalatetti fayyisaan biyya lafaa dhalatee yoo jaames kun rakkoon qabu. Kanaafuu hamdiin dhalate fayyisaa biyya lafaa dhalate, wataaddaraa dhalate, aangawaa dhalate, maal barataa dhalate, barsiisaa dhalate. Waa hunda waan baay'ee naan jechuu dandeessa. Habibi har'a sagalee jijjiirattee ufte sagalee kee kun maal ta'e? Waxxaatummaan kun beektaa sirraan dhumu. Maal jechuu? Goromsaa taate gaa sagaleen kee haadha addaan jira. Ani nama biraa wajjin annaasaa jedheen dubbachaa jira beektaa. Wow, come here, check. Haye dubbadhu. Aishee. Okay. Kanaaf jecha jechi Yesus jedhu maal jechuudha? Si hiike beektaa. Haye afaan biraan immoo si hiika. Obboleessa ani gaafiinsi gaafadhe Yesus jechuun afaan biraan immoo si hiika. Hayyee na maal jechuudha? I jechuun Yaawwee jechuudha. Maal jette? Yaawwee jechuudha. Maal jechuun? Amma GASUS abiti Ingiliffaan Jesus jechuun. Iin sun Yaawwee fudhata. Iya khamsa ini injiru bare afaan Ingiliziitti. Iin injira. Abo jedhaan eegalaa miti. Likkida. Jiidhaan eegalaa miti. No, another one. Aye.
Ayyaa jedhu bad. Jiidhaan eegalame. GES. Jiidhaan eegalama waayin eegala. S. Jiidhaan eegalamoo waayin eegala. Jiidhaan eegalamoo waayin eegala. Afaan Oromoon waayitii jammara. Yesuus. Yesuus jaa. Afaan warra eessuma keetii immoo JET jammara Ingiliffaan. Okay. Waan siin jedhu. Mee Jesus jaami. Okay, gaariidha. Jecha waa'ee joof keessa ni qabaa? Waa'ee nu bira afaan Oromooti. Ani afaan ati faranjii kanaan hin jee. Hiin jechuun yaawwee. Abooni qabaa? Jesus jecha jaamu kana keessa waa'ee ni jiraa? Iitu jira yaawwee. No, waa'ee no. Waa'ee yeroo biraa gaafa qiyaamaa jiraata. Amman si gaafadhe. Ammaaf hin jiru. Ammaaf hin jiru. Duba eessaa fuutee waa'ee ni jirre amma fakkeenyaaf Yahweh kan jiru keessa waa'ee ni jira moo jiru akka afaan Ingiliziitti? Maal beeta ispeelingii tokkotu gaa beeta akka kiristaanaa. Jira moo jiru Yahweh ni jira moo jiru? Asiitii tokko fudhattaa isaa booddee yaawwee isa jedhamutu sun yaawwee isa jedhamu keessa jira inni yaawwee jechaadha. Maal isa? Yaawwee sana immoo eessaa argadha yoo ati jette seera uumamaa 18 lakkoofsa tokkorraatti argadha. Abbo ani san sin gaafanne. Kana si gaafachaan jiru bar. Akkin siin jee. Dubbat. Okay. Wani siin jee jechi Yesuus takkaawu Yesuus jedhu kun maal jechuudha? Fayyisaa jechuudha. Fayyisaa jechuutti hiikama? Fayyisaa Maxaafarraa Yesuus jechuun fayyisaa jechuutti hiikamaa kan jedhu ni argadha. Afaan Oromootti gaafa hiikamu Yesuus jechuun fayyisaa biyya lafaati. Namni sattamane. Yesuus jecha jawutu afaan Oromooti moo holtan Yesuus jecha jawutu afaan Oromooti moo fayyisaa jaamee kan hiikamutu afaan Oromooti? Lamaanuu afaan Oromooti. Afaan Oromoo kan Yesuus jawutu afaan Oromootiin fayyisaa jaama? Yoo ati gad seentee barachuu barbaadde yoo dibbi. Okay, na barsiisi mee bakka tamirraa argatte? Yesuus jechuun afaan maaliiti? Ani hin beeku. Bas kanaafiyyuu afaan Oromooti fudhadhu. Ragaa naa fidi. Kun oka Yesuusuma biraan hin jiru. Maal haasa'u jirta? Jecha afaan Oromoo keessa Yesuus jechi jaamu jiraa? Maaliif hin jiru? Barreeffameera. Afaan Yesuusumti kan jedhamu afaan eenyuti? Afaan Oromooti. Yesuus kun maal jechuudha afaan Oromootti? Yesuus jechuun afaan Oromootti maal jechuudha? Fayyisaa ilma namaa. Isa Beetlehem keessatti dhalate. Kanaafuu ilma namaa isa waaqa ta'e ilma namaa ta'e. Ilma kee maqaa dhaltee Yesuus ni moggaafatta? Ani moggaafadhu amma biyyoota guguddaa kana yoo argite Yesuus kan jedhan baay'eetu jira. Seenarraa biraa ati maaliif hin moggaafanne Yesuus jettee? Yesuus jechuun ilma namaa jechuudha. Fayyisaa jechuudha. Rakkoon qabu Dooktor Fayyisaa jira. Dooktoroonni baay'een fayyisuu ni yaala. Waa hedduutu jira. Warri ruqyaa namatti qaramu. Warri hafuura hamaa baasuun nama fayyisan baay'eedha. Ati maaliif fayyisaa jettee hin baafanne? Silaa fayyisaa maali? Fayyisaadha. Atu Yesuus immoo Yesuus himte amma? Aniyyuu maqaan koo Yesuus garuu isa Yesuus sana immoo bitan maqaa isaatii kadhadhee namoota baay'eetu fayyeera dhukkubsata barana yoo ani sii kadhannaan ati fayyiteen. Ati maqaan kee Yesuus immoo Yesuus miti? Maqaan koo Yesuus.
Ameen. Eenyu si baase? Jaarsatu naa baase abbaa ko. Abbaa keetii Yesuus si baase. Miti yeree? Ishee bareedaadha. Mee amma ofirraa dhiisna rakkoon qabu. Gara puyentii barumsarraa argannutti achi haa deebinu. Fayyisaa namni maalirraa uumame? Namni moo? Kan kee kanan beeku malee namni biyyoorraa uumame. Namni eenyusaa? Addaam. Ati hoo? Andirree hidda Addaam. Ilmaan namaati haa? Ilmaan Addaam. Ati maalirraa uumamte Fayyisaa? Akka macaafaatti na deebisi. Akka saayinsii fi minaamineeshinii osoo hin taane akka macaafaatti ati maalirraa uumamte? Ani abbaa koo fi haati koo walitti dhufanii isaan jidduuti uumame. Akkam walitti dhufanii hoggaa jettu? Qorra sodaatanii ta'e, wal jaallatanii ta'e, micaa barbaadanii ta'e hin beeku. Ishee bada gurbatti. Ani achi jidduuti argame jechaadha. Yaa faaluujaa kiyya. Waan isin jeemee faaluujaa. Maal akkamitti argamte haadha abbaa kee jidduudha yaa'u? Yaa hojii hojjetanii isaa booddee. Hojii akkam? Hojii baay'ee hojjetan. Jaarsan gaafanna booddeessa. Jechuun macaafarraa isin jedhe bar namni maalirraa uumama? Jaarsa isa duraan na gaafatta Addaam. Lakkii Addamiin booda namoonni ilmaan namootaa maalirraa uumaman jaa macaafni? Wal fuudhanii wal faana jiraatanii daa'ima argatan. Ijuma namni wal fuudheef daa'ima argatan. Daa'ima akkamitti argatan? Isa sana mee namoota as keessaa gaafadhume? Ati deebisi macaafarraa si gaafadde maal? Mee nama biraa barbaade amma keessummaan na bira jira. Kanaaf namni akka argamuun namni hundumaatu beeka. Hundi beekuu fi kan isin jenne macaafa keessi gaafadhe macaafni kee namni maalirraa uumame jaa? Holbatarraa uumame moo? Soogiddarraa uumame moo? Biyyoorraa. Bishaanirraa? Biyyoorraa. Ilmaan namaa hoo maalirraa uumaman? Wal fuudhaniiti abbuyyaa. Wal fuudhanii hoggaanii fi wal fuudhanii wajjin rafan ilmoon maalirraa uumamti? Taadaa kun gaaffii qabaamu. Eeyyeen bareechee gaaffii qabaa. Gara amantii biraatti seenatiin sana itti wanta xiqqoo. Mee waanuma xiqqoo kana macaafa keessaa yoo argine dhugaa siin jedha ani ammuman tana gara kee dhufa. Maal hojjetta na biraati? Maal bukaan jaa? Otoo amantii keenya seentanii dullaatiin ollaa keessa dhufa. Maaliif dullaan na tumta? Kiristoos iyyuu beekta warroota mana waaqaa keessatti nigdii nagadan qacceetii garafe. Yoo gaaffii tana na deebiste ani kiristaana ta'an jee. Lakki siin barbaannu. Maali amantiin waldee okkee silaa waldee keenya keessatti seenii jechuu jirta. Mee obboloota kana gaafadhu mee xiqqoo keessummoota kana gaggeessa. Hai.